الحمد لله رب العالمين، أكرمنا بنعمة الإسلام وشرح صدورنا بالإيمان وهدانا لأحسن الأخلاق، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، زرع اليقين في قلوب عباده فزادهم إيمانا وأذهب عنهم الكدر والأحزان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أطيب الناس عيشا في طاعة الرحمن، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله أيها المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، الدنيا دار ابتلاء وامتحان، فيها الأمراض والأكدار والمصائب، لذا ذاق عيش الأنبياء والأخيار فيها، فآدم رأى المحن إلى أن خرج من الدنيا، ونوح كذبه قومه واستهزأوا به، وإبراهيم يكابد النار وذبح الولد، ويعقوب بكى حتى ذهب عنه بصره. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, yaa dhiira yaa dubartii, Rabbii keessan sodaadhaa. Ar'i duniyaa ganda dalaga jirra, bor aakhiraa waan ar'a dalaganne nyaanna, itti oolla jechuu wallaalinaa. Rabbii keessan sodaadhaa. Rabbi Qur'aana isaatiin, "Yaa jarana dhuga oomsitan, na sodaadhaa, dhugaa sodaatiyyaa, akkaan sodaatamuu qabutti na sodaadhaa, in du'inaa, balbalatiyyan dhufinaa yoo islaama taatan malee," nuun jedhaa. Rabbii keessan sodaadhaa. Obboleeyyan kiyya, addunyaan ganda qormaataati, ganda mokkortiiti. Duniyaa keessa dhibe jira, jiruun nama harkaa booraya, ar'an argatanii boru hin dhaban. لذا ذاق عيش الأنبياء. Waan duniyaan ganda mokkortii, ganda dhabaa taateefi nabiyyoota Rabbii jiruun isaanitti dhiphate. Eegasillee namni khayrii qabu, saalixni, akka qadirii iimaana isaatiin Rabbi isa mokkoree addunyaa tanarraa deeman. Abbaan keenna Aadam mokkortii baay'ee arge, aga gaafa duniyaa tana keessa deemuuti ganda xiqqaa, ganda beelaa, ganda dheebuu, ganda qorraatitti dhufe. Nabiyullaahi Nooh qawmin isaa isatti kafaranii isa kijibsiisaniiti isaan cooran, isaan taphatan. Nabiyullaahi Ibraahim dacwaa godhuu keessatti ibiddatti darbame, ibidda iddoo dachiitii fi samaa'ii allaattiin deemuun dandeenyetti darbame jedhan. Ilma faaqali jedheen Rabbiin kenna isa mokkore. Ilmi isaa Yacquub, akaakayyoon isaa, ilma dhabee Yuusufiin boohee ijji badde. Meelaali, Nabiyullaahi Yacquub gaafa ijoolleen obboleeyyan isaanii Nabiyullaahi Yuusufiin eelatti darbanii galan, jechi inni jedhe, "فصبر جميل", in obsa, obsi kiyya obsa bareeda jedhe. والله المستعان على ما تصفون. وعندما فقد بنيامين ثم الابن الأكبر, gaafa ijoolleen lama ammallee shamataa manaa bayanii ijoolleen sun gattee galtellee, akkana jedhe Nabiyullaahi Yacquub, "فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا." Ammallee obsi kiyya obsa bareeda, akkuma gaafa Yuusufii obsee ar'allee ijoollee lamaanii in obsa, Rabbi maraa walitti qabeenaa deebisuulleen isaa kaluu jedhe. وعندما اشتد به الحزن, gaafa gaddisan caalaa itti hammaate, قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. An yaada kiyya, gadda kiyya guddaa hamaanatti jiru annama itti himadhun qabu Rabbii kiyya malee jedhe. وموسى يقاسي ظلم فرعون. نبي الله موسى akka isin beeytan ظلمي فرعون طاغوتاتين cinqamee rakkatee aga gaafa Rabbi bishaanitti isarraa balleessuuti. Akkasuma Nabiyullaahi Ciisaalleen qawmin isaa isa kijibsiisaniiti. Yahuudaan Ruumaaniyyoota itti bitanii ajjeechaaf dhufanii Rabbiin samaa'itti ol fudhate. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, nabiyyiin keenna nabi Muhammad illee akka isin beeytan, yusaabiru alfaqra wa nufuura qawmih, ganama hiyyummaan dhalate, yatiimummaan dhalateeti hiyyummaan isa qabatte. Eega da'waa inni jalqabe qawmin irraa dheessite. وأنت يا عباد يا عبد الله، أتلي يا قبرتش ربي، العلاج أن تعتبر بما جرى لنبيك صلى الله عليه وسلم. يا نما قديت أرقمي، دوانك وأن تلالت نبيوت ربيتي، نبيين كن نبي محمد كثير الابتلاء في حياته، irra hedduu irra baay'ee namaati jiruu isaanii keessatti mokkorti. Qalbiin isaa garuu takkaallee hin cabne, takkaa yaada isaa ka duratti deemu uf duuban deebine, yaada isaa itti fufuu malee. Awwala musiibaa wayta isa jalqabdu, maatat ummuhu amaama naadhirayhi wa cumruhu 6 sanawaat. Osoo abbaan qabne dhalateet gaafa inni waggaa 6 gayu, osoo inni ijaan laalu haati isaa irraa duute. ومات جده عبد المطلب. Eegasi akaakayyuun abbaan abbaa isaa ka isa baatee isa guddise gaafa inni umrii waggaa 8 gaye osoo inni laalu nafseen keessaa baate. ثم توفي عمه أبو طالب. Eegasii abbeeran isaa ka akka abbaa bakka bu'e, akaakayyuu haadha bakka bu'eef, abbaan Aliyyi, abbaan Xaalibillee gaafa nabiyyiin kenna dacwaa jalqabanii osoo isaan dacwatti jiran biraa deeme. Osoo inni sani dhobsin gaafa abbaan Xaalib du'ee guyyaan 3 ar'a je'an, haati mana isaanii, haati ijoollee jaha isaanii dhalte, ta duniyalleen isaan gargaarte, ta isaan bira dhaabatte, guyyaa sadihitti du'a abbeeraa isaaniitirraa duniyaa tanarraa deemte. وفجع بعمه حمزة في أحد. Nabiyyiin kenna mokkoramurraa ammallee gaafa Madiinaa galanii waggaan sadaffaan ar'a jedhan, abbeeraa isaanii ka akka abbaa Hamzaan Rabbi musiibaa itti buuse. وفجع بدفن ستة من أبنائه وبناته في حياته. Mokkoramurraa nabiin kenna ijoollee torba argatanii, torbanuu osoo duniyaa jiran ta dhiiraa dubraallee awwaalanii uf dura dabarsan. فكان يجلس على شفير القبر وعيناه تذرفان. Gaafa ilmi isaanii Ibraahim faa du'e, afaafii qabrii, caafii qabriitirra taa'aniiti ijji isaanii imimmoofte. Gaafa Ibraahim dhukkubsatu alaa itti seenan. وهو يجود بآخر أنفاسه، inni hafuura dhumaa baafataa jira duniyarraa deemuuf. ويقول يا إبراهيم، akkana je'an, Ibraahimiyo، لولا أنه أمر حق، osoo duuti tuni dhugaa dhugaa haqa ta'uu baatte، ووعد صدق، beellama dhugaadha osoon tahini، لحزنا عليك حزنا أشد من هذا، silaa gadda kanaa olii sirratti gaddina je'aniin. ولا تبك ولكن تبكي العين ويحزن القلب، ijji ini mimmoyti in boychi, onneen rifatte. ولا نقول إلا ما يرضي ربنا، waan Rabbii kenna nurraa jaalachiisu malee afaanii wanni badduun nun baatu je'an. وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون، nu garuu addaan baya kee gara bayuu keetiin in gaddina, in yaaddofna yaa Ibraahim je'aniin. وأنه أحيانا لا يجد رجيع التمر ليأكل. Nabiin kenna jireenya isaaniititti yoo deebine, gaafa garii timira jab'aa miti, yaraa timiraatuun argatan nyaatuuf. وينام في غرفة من طين، mana dhoqqee keessa galan, gubbarraa wanni isaan qaaxee gadi isaan godhatan daase. ويتوسد على وسادة حشوها، tiraasiin firaashni isaan irra ciisan baala timiraa garatti guuran isan gubbarra ciisaa turan. وأحيانا لا يوجد في بيته. Zamana garii mana nabii kennaa keessa mana sagal qabanii bishaanii fi yoo timira taate malee homaan qaban. ورهن درعه عند يهودي في 30 صاعا. Nabiin kenna gaafa duniyarraa deeman qabdii uffata isaanii kalolaa. Kooboo 30 ti Yahuudaa wahiitirraa liqeeffatanii garbuu saniin biraa deeman. Jiruun isaanii akkana tahuu waliin takkaa hin gaddine, takkaa harka hin kennine. Gammachuun jiraatan, onnee bal'atanii jiraatan. Agattii qabanitti qalbiin isaanii sabrii qabdii nagayaan jiraatan. Rabbitu Qur'aana isaatiin akkana jedheen, Walal aakhiratu khayrun laka minal uulaa. Jiruu boruu ta ati itti deemtu irra caala ta har'aa ati ka keessatti rakkatte tanarra je'aan. Wala sawfa yu'xiika rabbuka fatardaa. Amma sii kennuu jira Rabbi kennaa bareeda ta ati jaalattu jedhee kanaan isa dubbise. Wawada'naa canka wizrak, sirraa lafa keenne ma'siyaa kan kee, alladhii anqada dhahrak, ka duuydatti si ulfaate jedheen. Warafa'naa laka dhikrak, haasawa keellee ol kaafne Rabbi jedheeni. Kana qaba, takkaa harka hin kennine, takkaa yaanni isaanii karatti hin cinne. Wa'lamuu cibaadallaahi anna umra addunyaa qasiir. Isinillee yaa ummata islaamaa, wanni isin beeytan umriin duniyaa gabaabduu jechuun dagatinaa. Aga diqqoo asirra teenna. Yoo arra mokkoramnellee zamana diqqaa hayni nu mokkoramnu. Wa kanzuhaa saghiir, dilbiin isiidhaa kaazanan duniyaadhaa haga fedhellee yoo guddate diqqaa. Namni asitti mokkorame bor Rabbi jazaa isaa deebi'a. Namni duniyarratti beelaye aakhiraa gammaduun isaa waan hin hafne. Wamaca dhaalika fa inna alhuzna manhiyyun anhu hattaa fi as'abi almawaaqif. Kana waliinuu harka kennuun gadduun jiruudhaafi dhoowwamaadha. Osoo haga fedhanillee cinqamanii, osoo haga fedhellee rakkatanii. Walamma inkasara sahaabatu fi macrakati Uhud, sahaaban nabii keennaa gaafa waggaa sadaffaa Madiinaa galanii isaan caphanii jennaan, gaafa lola Uhud namni 70ni irraa dhume, Rabbi akkana jedheen: walaa tahinuu walaa tahzanuu, hin laafinaa, hin gaddinaa, yaanni keessan duubatti hin deebi'in, karatti hin dhaabatinaa je'een. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لصاحبه وهما في الغار، نبيين كن قافا قد كيس جرا واهل إساني أبا بكر أكن جأن: لا تحزن إن الله معنا، إن قد إيادهن رب نوجج جأنين. فالحزن يا عباد الله أحب شيء إلى الشيطان. Gadduun, yaaddahuun irra jaalatamaa wahiiti shayxaana biratti, shayxaanni san jaalata. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا. Maqoo wal gaddisiisuu, wal yaaddessuun dalagaa shayxaanaatirraayi, namni Rabbitti amanee gadduufi jedha Rabbi. وحزن المؤمن غير مرغوب. Obboleeyyan kiyya, namni Rabbitti amane gadduun, yaadda'uun, harka kennuun hin barbaachisu. Thawaaba wahillee hin qabu. Cinqarraayyi inni ufirraa balleessuu barbaachisa. Gaddaa yaadan yaddaaf bakka hin kennan. Isaan wal moromuu barbaachisa, ufirraa dhoogguu barbaachisa. Wanni ifirraa dhoogganiin Rabbitti maganfatan: yaa Rabbi, yaadaa harkanan kennisiisin, galma kiyya, karoora kiyya bakkaan ga'uurraa yaadan yaa Rabbi nan kutin je'ani kadhatan. كما دعا النبي صلى الله عليه وسلم، نبيين كن إن كدتن: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. يا ربي أن ست مغن فداجئا يا دابلرا، gaddarraa، bakka yaadi hanqaturraa yaa Rabbi siin maganfadha je'an. أخي الكريم، لا تنفق أيامك في الحزن. Obboleessa kiyya, guyyaa kee baasiin godhin, gaddaan hin taa'in. وتبذل لياليك في الهم، hin qoodin ammallee halkan keellee yaadaan qoodin, hirriban dhabin, sa'atii kee gaddatti hin kennin, jiruu kee israafan godhin yaada keessatti. Rabbi warra yaadatti warra israafa godhen jaalatu. Yoo takka dadhabde ta biraatitti tari, yoo sanillee dadhabde ta biraatitti dabri. واعلم أن الدنيا كلها أهون عند الله من جناح بعوضة. Wanni ati beekuu qabdu, duniyaan bayaa seensi waan isii keessa jiru kulli waliin Rabbi biratti koola bookeen mazzantu jechuu beekiin gaddin. لا تحزن على شيء مما أصابك. In gaddin, in yaaddahin waan guyyaa keessa sitti dhufee si tuqeen. Ati dalayde yoo si harkaa badan. Sanii jettee hin gaddin. Ta biraatitti taradhu. Fahtisaabul ajri wal mathuubati cinda Allah. Tana biraa fudhate, tana harkaa balleesse. Rabbiin kiyya lafa nan balleessu, yoo an sabbare bakka naa buusa jechuu Rabbi irratti herreegadhu. Waru'yatul musaabiin, nama sii ol mokkoramellee ilaale. Yoo ati tokkoon mokkoramte, ka san caalaa mokkorame jira. Haala keetii fi bifa ati itti jirtuu fi bifa nama biraallee wal bira qabii ilaali. Wa idraakuka annaka ahsanu haalan minhum, an ebalurra wayyaa qaba, ebalu kanaan mokkorame, an kanaan hin mokkoramne jechuu laali. Wa tasliimuka wa ridaaka biqadaa'illaahi wa qadarih, yoo ol kaatee ammallee waan na tuqe kana Rabbin natti murteesse, isan naa dabarse jette, kun marrinuu musiibaa sitti bu'eefi sirraa haffalleessa. Wa yuziilu alhamma wal huzn, yoo nama biraatii wal bira qabdee yaalte yaada sirraa oofa. وتذكر قول النبي صلى الله عليه وسلم، جتش نبيين كن جد ياددو: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء. مندا قدا أرقتون يوم كرتين نمت قدت جأن. وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، ربي توتا تكا yoo jaalate in mokkora je'an. Moo Rabbi si jaalatinaa saniif waa si harkaa balleessinaa, saniif si dhukkubsinaa, saniif hiyyummaa sirra kaahinaa? Faman radiya falahu ridaa, namni mokkortii Rabbii jaalate jaalalli ka isaati. Waman sakhita falahu saqat, namni mokkortii Rabbii dallanee aare aaroo dallansuun ka isaati je'an Rasuulli. Rawaahu Tirmidhiy. Wayaa man asaabahu al-araq, yaa nama hirribni dide, wa adlama fi wajhihi al-layl, nama halkan fuula isaa duratti dukkanaaye, abshir bisubhi al-qariib, gammadi, mirqaani, fundurri kee ifaa, baritti ba'uu kaate. Hiyyummaan haguma har'aati. Har'a duniyaa irratti hirriyoomte, borullee hiyyeemuu eeggadhu. Watadhakkar anna alhayaata axayyiba, wanni ati beekuu qabdu, yaadatuu qabdu, jiruu bareeda jechuun har'aa bunyaatiif boruu aakhirallee waa lamaan argamtiin dagatin: al-iimaani billaahi wal-amali saalih, Rabbiin dhugoomsuu fi dalagaa gaarii dalaguudhaan jiruun bareenni argamti jechuu hin dagatin. Wanni jiruu bareeda gaarii dalagaa gaariif iimaana ittiin argatan qalbii Rabbiin galatoonfatu qabaatu, arraba Rabbiin zakkaru qabaatu, qaama yoo Rabbi isa mokkore mokkortii san irratti sabbaru qabaatu. ومصداقه قول النبي صلى الله عليه وسلم، دبي كان أمسا النبيين كن أكن جأن: من أصبح منكم آمنا في سربه، نمني إسن الرا نغيا بري صفة جأن، قلان إسا نغيا، maatiin isaa nagaya, iyyaan hirriban dhabne, waraansan hirribaan kaane, manni irratti hin gubanne, beelayee gamaa gamana gara garaan bulle, mucaafan fi jasadih, qaamni isaa fayyaa qaba, dhibee wahii kan qabne, cindahu quutu yawmih, ka waan guyyaa san nyaatee qabu uf biraa qabu, faka'annamaa hiizat lahu duniyaa, akka waan duniyaan bayaa seensi mana isaatitti dacha'eeti je'an nabiyyiin keen. رواه الترمذي. والسعادة تتحقق بالأمن والمأوى، gammachuun bootan isiin argamtuun namni mana gachiisu argate, namni nagayaan bule, ka warra ufiitiin nagaya qabu, ka ilmaanin nagaya qabu, ka ollaa bitaa mirgaatiin nagaya qabu, ka waan nyaatee oolee bulu mana isaatii qabu, ka qaamni isaa fayyaa qabu. وهذا يحصل لكثير من الناس، wanni lakkoofne kuni baay'een keennan qaba، ولكننا لا نتذكر ولا نلتفت إليه. Kun ni'maa jechuun beeynu intin xalline malee, yoo namni tokko argate amma akkas tahuu dhabne faa jenna malee, mana keessa galluun qabna, mana keennaa nagaya qabna, waan nyaannu ka guyyaa tokko, ka ji'aa, ka waggan manaa qabna, qaama keennaa fayyaa qabna, hospitaalatti Rabbi nun galchine, mana yaalaa adda addaatirra Rabbi nun oofne. Ufii immoo nu hiyyummaa fi Rabbi nu mokkore jechuun Rabbiin himanna. أيها المؤمنون، اعلموا رحمكم الله أن من أعظم الأسباب الجالبة للحزن. Beekaa, hubadhaa, irrallee uf eegaa, irra jabaan, irra hamaan, wanni gadda namatti buusu, al-i'raadu an xaa'atillaah, xaa'aa Rabbiitirraa gara galuu, waajiba Rabbi namarra kaaye hujii dhabuu, ma'siyaa Rabbii, waan Rabbi irraa nama dhoogge hojjachuu. Falbaciidu anillaah, namni Rabbirraa fagaate, ka qalbiin isaa goyde, ka waan Rabbi isaan jedhe hin dalaganne, yaanni isaa walitti hin qabamuuf, qomti isaa in dhiphata, yaanni isallee itti fufa. ومن الأسباب الجالبة للحزن أيضا المصائب في الدنيا. Wanni gadda namatti fidu, ka nama yaaddessee hirriba nama dhooggu tokko ammallee duniyaa keessatti musiiban namatti bu'u. Nama jaalattu dhabda, hiyyummas si qabata, yookaa in dhukkubsatta, yookaa miidhan nama biraatirraa sitti dhufa. Kana fa'an nama gaddisiisa. Maraafuu harkan kennan. ومن الأسباب أيضا عدم القدرة على مواجهة الضغوط الحياتية واليومية. أما اللي wanni yaada namatti buusa, dhiibbaa jiru, nyaata, dhugaatii, akkaataa jiruu kana wallaalu. وعدم تحديد الهدف والغاية التي خلق من أجلها الإنسان. Waan ilmi namaa uumameef wallaalu. An nyaataa uumame, dhugaatimaaf uumame, haa horuu fi haa mana ijaaruu, nama kana yaadee jiruun tanuma jedhee kana qabatetu ibaadaa dhabuudhaan qalbiin isaa gaddi itti argama. والمبالغة في الاهتمام بصغائر الأمور. Waan xiqqaa guddaa godhu, waan yaraa waan jabaa godhuu fa'atu gadda namatti buusa. Kana maraa wanni injifataniin yoo iimaanni jiraate, yoo Rabbitu waan dabarse dabarse. Ta inni naa fedhin oltu, ta inni naan fedhin takkalleen argadhu jechuu yoo beekan gadda jalaa bayan. عباد الله، بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما الآيات والعظات والذكر الحكيم، فاستغفروا الله إنه هو الغفور الرحيم.